Gaanfi Afrikaa iddoo argamaa tarsiimaa fedhii biyyoota addunyaa garagaraa keessummeessaa jirudha. Sababa kanaan Ijiptii fi Eertiraan Itoophiyaa dadhabsiisuudhaaf yaalii garagaraa taasisaa kan jiran yoo ta'us hin milkoofne. Biyyoonni kun lamaan ammas Itoophiyaa dura dhaabbachuuf halkaniif guyyaa wal arguutiin mari'atanis Itoophiyaa duubatti deebisuu hin dandeenye. Adeemsa diinotaa kana keessatti gareen seeraan alaa Abut biyyoota kana waliin shira hojjechuu itti fufee jira. Abut diina Itoophiyaa yeroo dheeraa kan taate Ijiptii waliin dhaabbachuun diinummaa isaa agarsiisaa jira. ከሻዕቢያ ጀርባ ያሉት ኃይሎችም ማየት ጠቃሚ ይመስለኛል። Humnoota Shaዕbiyaa duuba jiranii ilaaluun barbaachisaadha. Keessattuu Ijipt diina seenaa Itoophiyaati. Bara 640 waggaa 1000 dura Ijipt karaa aduulisii Itoophiyaa weeraruuf waraana nurratti bantee turte rukutamtee deebite. Achirraa eegalee Ijipt yeroo garaagaraa Itoophiyaa weeraruuf yaaltus hin milkoofne. Diinummaan ishee kan bara dheeraati. Amma garuu tarsimoo biraa jijjiiruun Itoophiyaa keessaa diina akka Abutii bituun Itoophiyaa dadhabsiisuuf yaalaa jirti. Gareen seeraan alaa Abut Itoophiyaa diiguudhaaf faayidaa biyyaalessaa dabarsee kan kenne yoo ta'u አማስ ዲኑማ ሳይት ይፈራ ኢትዮጵያ አለመረጋጋትን እንደ ቋሚ አጀንዳው የሚወስድ አገር አለ ኢትዮጵያን አካይን ተስገቦፍን ቢዮኒ ዳቢዳን ከሮርፈተን የወጀተን ጅሩ ኢጂፕት አቡት ከንዴ ገርቱ ሎልቶታፊ ሜሻ ወራና ጉርጉዳ እርግቴ ወሶንታኔ ዶላር አጥቃ ኩመዲበሸን ዮካን ሜሻ ፈረታንኪ ኤስፒጂ 9 ጀደሙፋ ከኒቲፍ ኤርትራንስ ሜሻ ጥቆ ከነ አቡቲን ወራናት ገልቹፍ ደማ ኢትዮጵያ dadhabsiisuuf ኤርትራን አማ ሆጀታ ጅርቲ ገሬ ከነ ፈየደምቴ ኦሶ ቤከኒ ኤርትራን አቡቲ ፊ ትግራይቱ ጉፉነት ተኤ ጀዴ የሮ ወራና ካባሰን ኤርትራን ትግራይ በርበዴሴ ቱሬ አቡቲ ፊ ቃሙሌን ኢሳ እርገተን ተኩማ ኢትዮጵያኖታ ዲጉ ፊ ኢትዮጵያ dadhabsiisuuf አማስ ቃሙተ ገረገራ ፈየደሙን ኩፈኒ ካጅሩ ይህ ቋሚ ዓላማው ለማሳካት አንዱ የሚጠቀመው ሻዕቢያን ነው Kaayyoon isaanii dhaabbataan Shaዕbiyaa fayyadamuudha. Gama biraan immoo hooggantoota Abutii fayyadamuudhaan darbees shanee fi faannoo fayyadamuuf yaalaa jiru. Shaዕbiyaanis biyyoota Arabaarraa meeshaa waraanaa fiduun deeggaruuf yaalaa jiru. Tsimdoonis tarsimoo kana galmaan ga'uuf hojiitti jiru. Ifaajeen diinota alaa fi keessaa hanga fedhe jabaatus tokkummaan uummata Itoophiyaa diinota kanaatiin kan diigamu miti. Tokkummaan lammiilee Itoophiyaas daran jabaatee itti fufee jira. Gareen seeraan alaa Abut garuu diinota waliin yaalii inni taasisaa jiru waan hin milkoofneef hojiin isaa booda gareedhuma kana kan balleessu ta'a.